Duumessi bahu immoo bareeda kaa. Laala. Moodeelisti ta'a jettee of hin ajjeesin addee osoo boonni wayii yookiin akkuma tasaa rabbiin godhini baala beelli wayii dhufe warri dhumu warra akkasiisan dura amma akka kennaa kun hin dandamata. An amma kubbaan furdaa jalaan qal'a. Yagguu rakkoon Akkas taate garuu. sun jalatti gannaa dacha alaa. Si galee. Amma amma isaa jala gad deebisi kaa dhufaartaamii bira. Jala gad deebisi kaa. Amma sirima gara kalee lamaanii kana bal'ataa jira. Wallaahi raasii. Gara kalee lamaanii Ispoortii kana hojjedhu. Ispoortii hojjedhu yoo akkasii wallaa dhuguma furdina gara garaa kanaan fidde manuma keessatti wannaa bitadhu kootu mooringaa biyyarraa fidadhu kootu. Maali mooringaa sareetu yan beeku. Mooringaa laal fuula kiyya kanaan amma wallaahi homaa dibadheen jiru. Fuula kiyya kana argite nusuu wal fakkaataa wayiit fuulli kiyya kun qulqulluu isaatu akkas naa godhe. Mooringaan jechuu. Mooringaa saartiin kiyya yoo isin qoy isin mul'isa. Mooringaa mooringaadha magaalaa keessa olii gad deema. Natti mul'ataa jira bara. Maal ta'u Mooringaan afaan Oromootiin maal akka ta'e hin beeku jedhe as bira kun argu jirtan. Suuraa isaa naa ergi. Screenshotii kaa'adhu kaafadhu ommoo hi hadhaayaa yeroo dhugan akka hinna hinnaa dhaabeetta yeroo dhugdan. Hadhaa'u natti hin himin hin himin alaa dargamu. Nama yaasa. Wallaahi faayidaa inni qabu osoo argitanii an amma suusii natti ta'eera. Haadha fixadhee yaa duratti hin achi deemuuf ka'eeyyuu amma dhiisee hafee malee suusii natti ta'e amma. Waan nama albaasu saafatee hafan. Wa'aa borci sirraa qannasaa qodaa kan kee sirri bareechisa. Madaa xabaasaa mara isaa sirraa balleessa. Borciin hin sobini as. Mataan kan kee Fatiha, Fatiha ol qabi. Maali? Ol qabi. Isammaa. Kunoo. Amma warri borcii qabu meeqatu Luuluu qofatti argama. Luuluu jira. Luuluu malee bakkee biraan jiru. Ati sabbaa keetiitti fixadhu naan jetta ree mooringaa biyya keessa eessa? No, biyya keessa hin jira. የአማሪፋኒ የማሊ ዛፍ jedhama የምን ቅጠል ይላል አማሪፋን ቆይ የሸፈራ ዛፍ የሸፈራ ዛፍ ቅጠል የሸፈራ ቅጠል akkas na fakkaate Amaariffaa Oromiffaan ግን maal akka ta'e warri beektan barreessa. የሸፈራ ቅጠል የሸፈራ ቅጠል jedhaatuma gaafataa deema. Na fakkaate የሸፈራ ቅጠል na fakkaate wallaahi hin jiraa biyyarra kasaayyuu. Afaan Oromootiin mooringaa ammaa inni search godhaati mee mul'isa. Oromiffaa deebisaa. Akkam yoo naan jedhan hoo giiftitti uummanni Itoophiyaa waan nama hojjisiisu. Yetuun shafarra. እኛም እናቅልሻለን። እሺ ani an dirree dawaa irraa si argisiisa. Dirree dawaa argeera fudhattee dhuftaa nama isa beeku. Rakkoo san hundaallee garaa nagas hunda narra hin tarree alhamdulillah dhiisi. Dhiisi dhiisi. Ani mee garaa osoo hin qabne dhugaa faayidaa baay'ee waan qabuuf viitaaminii 18 wal keessaa qaba. Burtukaanii nu nyaannu kana argite saadu burtukaanii nu nyaannu kana argite muuzii nu nyaannu ixifii ixifii afur afur of keessaa qaba wannaa isaa viitaaminii waa mara foon aannan. Tokko ta'uun oolu. Eh? Shafarraan kun moofati. Ee shafarra maqaan rabbee aannan kaati dhugde san ati burcuqqoo tokko dhuguu dandeettaa burcuqqoo afurii ol of keessaa qaba foon akkas agaati nyaatte sanii ol muuzii akkas agaati nyaatte ol yaani viitaaminii inni hin qabne hin jiru biyyuma keessa taa'ee dhukkuba baay'eef immoo kanarraan dhukkuba baay'eef wallaahi dhaabsisu. Ani wallahi dhugee haqqise. Kazaan si erga foto qoy. Si axxaraaqamee Shafarraa jettee? Shafarraa shafarraa. As achi immoo kaawwannaa bittee luuluu bittee fayyadamteerta akka biyya keessaa dhufe jedhanii gurgura osoo hin taane. Axxaarutti bite bakka humnaan minaamin itti gurguramu agartee axxaaru. No, achiin biti luuluu bitiiti dhugi wallaahi an 15 keessatti jijjiirama isaa guddaa arge. Ayyeffatti dhugaa qoosa malee jechuudha. Amma heexoo koo yoo beekte koosoo Akka heexoo san jira inni akka heexooti. Indoom yeroo dhudhuuyyuu heexoo heexoo dha'uu fakkaata. Gana agas muluu haga heexoo san hin ta'u malee. Dhuguma. Dhugaa uummanni Qaxar kun osoo finnee heexoonni jira jedheen warra garaa yaasu warra garaa rakkoo garaa keessa. Wallaa wallaa. Maali warri Qaxar rakkoo qaba siin jedhanii rani rabbi jedhiiti. Jechuun Rakkoo heexoo qabdu nutti fidini dhiisi. Kan nama tokko waan bakka deemu hedduu Jira footoo kaafachuu barbaaddan. fayyadamanii. Bakkee luuluu bakkee biyya hin jirre hin jiruumi luuluun bakkee maalaayyuu jira. Isinii maxxansaayyuu qoodoo viidiyoo hojjedhe. Luulu. Luuluu jira. Luluun kan ishee mul'isu jirtu. Birrii 22 kun as walakkaa irra jira birrii 22. 22 foon somaa morna of keessaa qabu kan akkamitti 22 xaaree foon illee hin qabaannan. Wallaa aannan hin qabaa, foon hin qabaa. Wanti inni dhabe iyyuu hin jiru. Wanti inni dhabe. Viitaaminii waan 18 19 ol qaba of keessaa. Warra dhukkuba garaagaraa qabu hin fayyisa. Magan abbootii jedhe dhukkuba shifarraan kun qorichaaf daawa jedhan dhageetta warra zan. Shafarraa የሸፈራ ቅጠል moo maal jedha hin beeku hangin warri beektan barreessaa jalatti hin beeku maal akka jedhamu. Bakka shifarraa qixali meedhamaa dhiisu. Akkasii. Ka dabalee jedhu tokko. Ta'uu danda'a waan beekaa Oromiffaa maal akka ta'e hin beekne wallaahi. Dalagaa ta'e nyaadhatte haa. Faatii, isnaafi bakka nagaan naa tura deema haaraan. Siin haasa'a. Annaan Faatii natti Baay'ee erga rakkoo garaa keessaa qaba ol fuudhimee ol fuudhimee jechuu jira. Garaa qofaa miti mee rifeensan baasaa fuulan bareechisaa qodaa fuulaa. Fi garamaan dhuddee kun hundi matama si fuulaaf qaamarra matarraa si baafatee ate. Wallaa kana meeqa akka fixe beektaa kana ja'a moo torba fixe akka fayyadamuu jalqabe. Akka miree mataan kan kee maluuca moo kama kinoo gimbaarii meedaa kwaasii irra taphata fakkaata. Gimbaarii yaa durumarraa qaba jedhe gin mataa sirri hin baasaa fuula qulqulleessaan immoo kan sirri jaaladhee fuula qulqulleessa. Indoom warri ispoortii hojjechuu barbaadan dura kana dhugaa kaa'atii ispoortii hojjedha. Kana hundarra mee mee hatee dhugaa dubbachuuf yoo borcii balleessuu barbaadan dhibbaan dhibbatti ganama akkuma hirriiba ol kaatee ati bishaan birciqqoo lama akkuma shaayii bishaan qulqulluu bichaa dhugi san booda torbaan takka keessa garaa kan kee of laali. Ani hin qabu bara ani hin qabu mee borcii durumarraa iyyuu. Bakka atamis keessatti golgola jedhe ati dhiisi warri qabdan warri borcii qabdan ganama bishaan oo'aa bichaa dhugaatiniin daqiiqaa 30 booda of laa nyaata nyaadha. Irraa badaa. Bakkuma inni dhaqu hin argitu wanna garaa keessatti cuuca'ee taa'u san. Bakka dhageetti akka warra borcii qabdan. Amma sooma Akkasitti soomni moodelistii isinii fakkaadhe anin sobee ka gubbaan qaaraa jala maalii ofiin jedhe sun ushat no. Akka namni na rakkisneef an gabaa kiyyaa beekaatumaan imaanuma kanaaf namni kun akka wannaan jenne jedheetumaan akkas ofiin jedhe malee ine lakkoofsa 8 aslii na gaafate sanan 8 indoom 9 ta'uu jira dhugaa rabbii isiniin jedha. Asliin lakkoofsa 8 maaliin godhaa gaafate bannaas isheen. Asliin lakkoofsa 8 nama barbaadu jira naafi ati lakkoofsa 8 jedhee yoo inni na dhufu an lakkoofsa 6 ta'ee argan. Si dhiisan kaa lamaaf jedhanii. Ee na dhiisa. Ati wayyatii ijaa murti sa'u jirtaa? Bishaan oowwaa bichaa danfistanii danfistanii san booda birciqqoo naqattanii dhugdan. Dhugaa laalaa kaa bishaan ho'aa qofa. Bishaan ho'aa qofa wallaa danfaa ganama Jira birciqqoo jira. lama lama dhugaa callisaa guyyurra. Osoo waan nyaatin akkuma hirribaa kaatanii. Dhageettan kaa uummata qashti. Qayyoo warra barbaadan hin jira qayyi. Fatiha የምሬን ነው እየመጣው ነው ተዘጋጂ። Haa rakkoo siin jedheme wallaahi rakkoo hin qabu. Lakkoofsa kiyyan qabdaamii himammaan hin dubbis. Imoon kan kee nama hedduun natti barreessaa beetee dalagaa fi si arguu dadhabe. Fatihaa jedhee yoo an search godhu nama 100 naa dhufa profile kan kee immoo hin agarre irratti. Okay, anaaf ka jaarsa kiyyarra jiru. Jaarsa isaa arguu fedhanii turanii. Arge arge maan jedhan bareedan maatii maasha Allah. Isa imo imo ani baay'ee namatti hin kennu beektaa, imo busy waan na godhaniif lakkoofsa addaa wayiitiin banadheera. Ka imootiif ka WhatsAppii garagara. Akkasii Fatiyaa ta'e nama qafataa baluu. Kadirin beekaa akka ati dhuftu garuu naafi. Wallahi dubbiin tun anaafuu gaafii deebii dhabdee akkanatti marmaru jirtu. Biyya san keessa waltumuulleen hin jiru jedhanii. Hin jiru. Harkaa sin tuqu. Silaallee Harargee wayi nama tumtii maa dhararraan kaa'een kaatillee. Harargeen tumaan beektu. Wallahi namni akka Kadiirii nama tokko hin jiru, wallahi wallahi. Wallaahi Harargeen tumaan beektu. Wallahi Kadiir ina akka Kadiirii nama tume an kaawwan hin beeku, an ofii yeroo meeqa tumame, wallahi yeroo meeqa. Ana maa na tumuu didee dharaan marti miidha tuma dhiirri jette, abbaan manaa na tume jette, akka dhibba takkatti na dha'u argiftu. Na tumi jenneen ani indoom suusii na ta'ee, wallahi yoo inni nan tumin. Koi dhala keessattuu dhala biyya keenya, dhala gara keenyaa jechuu maaliif tumaa jaalatti? An na tumi jenneen akkasiin jedhee bara afaan banee na tumi. Wallahi laazim. Yaa Harargeen nama tumtu, wallaahi Harargeen nama dhuftu argeen beeku. Hundee osoo na dhahin na Garaa ni laafani garuu, wallahi ani kaa hundi jechuun kaa hundi amala takkaasiin jechuu hin dandeettu. Yeroo jalqabaa namatu tumi jedhee na erge, akkuma olee dhumneen tumii san qabatee ija na argatee anillee tumaan sun aniin gowwaan dhoqqeen kee tumaa san jaalala jedhee fudhee na tumi jechuun ni jalqabe. Yoo ji'a takka keessatti gise lama nan tumi waay. Maaf akkas garuu? Maa si qofaa miti, wallaahi nama baay'eetu ijoollee magaala keenyaatti beektaa. Das jedha, das jedha. Tumnee hin fedhu, jaarsa sanuu hin fedhu naan jedhan. Anama fakkeenyaaf tuma na gabbarataa, na sossobataa, haa inni na sossobuuf na tumuu barbaada. Baddi gube. Eh badde ayyoti yoo. Eh dasti jedha warra, Allahu akbar. Astagfirullah. Ati tuma ati tuma jaaladha jedhaarta moree amma dhugumattu. Ofii barsiistee mucaa balleessite malee Harargee nama tumtu. Dhiira Harargee nama tumti hin jedhu ani. Hin agarre, hin agarre. Hin agarre. Yaani ofii keetii balleessitee mucaa. Laa, ani hin barreessine. Jalqaba namatu na erge. Yeroo jalqaba dubartiin Arsiitumaa jaalatti tumi ani. Sooftii kana furrii fudhatee naaf daddarbe, hin guure, hin darba, hin guure, hin darba. Macarrashaa irraa hiifadhee ofirraa itti dhiise. Azaan sooftii laalee na laale, maa fuudhuu dide jechuu isaati lakkaata. Sooftii laalee na laale, hin laale anillee ija kana akkana godhee. San booda fuudhi kana naan jedhe. Gize meeqa fuudhe, kino feestaalii si jala kaa'ee itti darbi kaa jedheen. Kanumaa miiratti usii laasii fudhatee laa hodhu bishaan kee, hodhu bishaan kee yoo naan jedhu, laa gooftaa kiyya, gooftaa kiyya, ishi isallee deebitee itti mi'ooyte lakkaa dirriti. Itti yoo yoo nama barattee barbaadaadha. Ha?